Akkumatti warra gariifaa ashaabul leeli jira. Ni qama'anii warra galgalaati. Ganama guutuura. Qaama isaa ka akkasitti hirriiba quufee ka kana jiru si fakkaate qaamaatu si caccabaa bara obboleessa, hirriibni hirriibuma galgalaati bara akkas. Yoo sa'aa 3 rafte, wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru, siif gaya. Ganama sa'aa 12 irraa hanga sa'aa 7 rafuudhaan siin jira. Sa'aa 7 maare caccabaa qaama kee hin dandeessu. Hin agarree fuula jahannam kanaan hirriiba irraa sirraa ka'a obboleessu. Maali boo achi qabi nurraa fuula gurraacha kana. Bal obboleeyyan kiyya ka islaamaa, rasuula rabbiitiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam, jaalallee keenyaan, bi abii huwa ummi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, isaan fadhinnaa lubbuu teetii jala hin deeminii jeen. Anaa fi isin eenyuu obboleeyyan kiyya? Yeroo namni isin faarse ka faarse isin oduun tahini, sitrii rabbiin isin dhoyse san, dhoysinsa Allahan jalla jalaalu isin dhoyse san faarse malee isinii miti beeku. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أحييكم بتحية الإسلام الخالدة، رمزاء أمان وعنوان السلام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya ka islaamaa, rabbiin nu cufaatiifuu yaadaa muraada keenya rabbiin nuuf haa guutu, haajaa teenya tafacaate cufaatuu rabbiin walitti nu haa qabu, nu cufaatuu rabbiin ikhlaasa, ittibaa, sidqii fi istiqaamaa rabbiin nu haa kennu, hawaasa keenya keessatti rabbiin urjii godhee rabbiin nu haa mul'isu, ni danda'ate rabbiin biyya teenyaas biyya nagayaa rabbii haa godhu, jama'aa waan bareedduu tanaan dhaabbatte cufa keessanuu rabbiin yaadaa muraada keessan isiniif haa guutu, hawaasa keessan keessatti rabbiin ni danda'ati urjii fakkeessee rabbii isin haa mul'isu, waan feetan cufaatuu rabbiin niyyaa teessan gaarii irratti rabbiin isiniif haa kennu, hamtuun takkaa'u rabbiin isinirraa, hamtuu cufaatu rabbiin isinirraa haa qabu, khayriin takkaa'u isin bira hin dabarinii jechaatiti. Obboleessa kiyyaatuun naa hime, waa'ee gaflaatirraa nu godhii naan jedhe. Akkasii mee eessa jira? Waa'ee gaflaa daguutirraayi muhaadaraa nu gootaa naan jedhe. Dhukkubuma ammaan tana nuti jirturraayi nu gootaa jechuusaati. Amma dhukkuba guddaa maaltu nu jiraa yoo jettan, dhukkuba gaflaa tanaatu nu jira. Daguu namni muslimaa jiruu inni jiraachuu hin qabne jiraachuu jira. Eesaa'uu dardarri kaayyoo hin qabu, yeroo isaa akkanumatti waan hin jirreen dabarsa. Addunyaa isaatiif carraaqachuutti hin jiru, akhiraafaa nas'alullaha salaamata wal afiya. Isii tan gaflaa jechuun maal jechuudha jaan ulamaa'in teenya rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a. Akka afaanitti gaflaa jechuun wahii takka lakkisuudha, irraanfiidhaan, yeroo garii ammoo beekaa lakkisuudha jedhan. Akka istilaahatti ammoo maal jedhan rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a? Gaflaa jechuun waan nutti dhaggeeffamuu qabu takka, wanni san yoo nutti hin dhaggeeffamne gaflaa jechuun tanaa jedhan. Amma waan meeqa gaa obboleeyyan kiyya ka islaamaa, waan nuti fadhinnaa isaa qabaachuu qabnu ka ammaan tana irra hedduun dardaraa yookaa irra hedduun namaatu jechuu dandeessa, ka nutti hin dhaggeeffamneetu jira obboleeyyan kiyya. Amma san keessa gaflaan tuni bakka lamatti qoodamti obboleeyyan kiyya. Gaflaa mahmuudaa ta jedhamtu jira, faarfamtuu, taan ammoo mazmuuma, xiqqaattuu, garte arrabsamtuu, ta namni itti hin faarfamne saniitu jira. Gaflaan faarfamtuun taate tun isiin tun tami seetan jaalawwan kiyya? Maaseetarraa dagataa ta'uu, ilmi namaa waan jibbamaa ta'erraa dagataa ta'uu, waan rabbii keenya jalla jalaalu rabbii. Dallansiisurraa dagadaa ta'u. Tana akka amman tana Rabbiin subhaanahu wa ta'ala dhalaalee badii fokkottuu sanirraa dagattuu taate Qur'aana keessatti isaan faarse. Inna alladhiina yarmuuna almuhsanaat, isaanowwan darbatan dhalaalee tiifamtuu taate, alghaafilaat dagattuu taate, almu'minaat isaa warra Rabbitti amanu, lu'inuu fi dunyaa wal aakhira walahum azaabun aziim. Warra dhalaalee zinarraa dagattuu taate isaan darbatu. Afaan Dirree Dawaa nuti ni beeynaami, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Intala tana bar abaluutu nyaataanii akkana je'eetitti arrabsa. Intala bal muhajjabaa hin beeytu bar. Alghaafilaat jechuun isaa bar Rabbiin jalla jalaalu Rabbii badii fokkottuu san inuma hin dhufuufuu. Amma laal, badirraa dagataa ta'uun faarfamtuudha jechuudha. Taan ammoo, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, daguun hin faarfamne. Namni Rabbii irraanfachuu, Rabbiidhaaf jalla jalaalu Rabbii ee jechuu irraanfachuu, akhiraa irraanfachuu, hisaabaa jira, siraaxaa jira, obboleeyyan kiyya, waan meeqaatu nama eeggata, tana cufaatu irraanfachuu. Amma taniin irraa haasawuu fadhu haasawuu keenya ta lammadaa tana, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Ta lammadaa tun, alghaflatul madhmuumaan tunu bakka saditti qoodamti. Ta duraa alghaflatul aaridaa jedhaniin, ghaflaa akkanumatti namarra dhuftu, hattaa nama saalihaa ta'e irrallee ni dhufti. Obboleeyyan keenya, yeroo garii nama saaliha jedhame bara. Saaliha jechuun, obboleeyyan kiyya, maal jechuun? Saaliha jechuun nama haqa Rabbii jalla jalaalu Rabbii beekee gaggeesse, ammallee haqa maqluuqaa beekee ka gaggeesse, nama kanaatu nama saalihaa bara. Isaanirrallee yeroo garii garii ni dhufti, akka Rabbiin ammaan tana subhaanahu wa ta'aalaa Qur'aana keessatti jedhe: inna alladhiina ittaqaw idhaa massahum xaa'ifun min ashayxaani tadhakkaruu fa idhaa hum mubsiruun. Warri Allaha eeggatu jalla jalaalu, yeroo shayxaanni murni tokko gartee isa tuqe jechuun badii isa yaadachiise yookaa badii hojjechiisuu isa yaadate yaadachiiseen, tadhakkaruu ni yaadatan, Allaha yaadatanii jalla jalaalu. Yookaanuu bakka tana yeroo fadiilati sheekh doktor Muhammad Rashaad Kabiiraa rahmatullaahi alayhi rahmatan waasi'a fassaru maal jedhe? Qixaaxa Rabbii yaadatanii jedhe jalla jalaalu. Fa'idaa hum, hogguma kana isaan kun mubsiruun, aa narraa hin bareeddu boo, waan akkanaa akkamittiin godha boo. Ee, sirra dhufti bar. Badii akkanumatti sirra dhuftu saniifis Rabbiin jalla jalaalu Rabbii isin qabuu beeku. Isaan irraa umi dhuftiin isinin jaa. Taan talammadaa, obboleeyyan kiyya, ghaflaa almutakarrira daddeebi'uu taate. Irra hedduu namaa ni agartan, obboleeyyan kiyya. Yeroo garii asumatti hariifa tahee salaata shanan salfii durarraa hin dhabamu. Mirqaana ibaadaa Rabbii akka ajaa'ibatti lash godhu. Yeroo garii ammoo unnootii hin jiru masgiida keessa. Yeroo garii nashaata qaba, yeroo garii nashaata hin qabu. Jara kana hogguutuu isaan yaadachiisuudhaani. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. إسان يادچيسو maaliif? Karaa bareedaa kan karaa diina Islaamaa kan qabatanii diriiranii akka irra deeman jechuudha. Taan ammoo alghaflatu taammaa jaaniin, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa. Daguu guutuu taate sani ta warra kaafiraati. Isaan kana yoo ammaan tana ilaalte, wallaahi akkuma Rabbiin jalla jalaalu Rabbii je'een sin jaabar. Inhum illaa kal an'aami bal hum adallu sabiilaa je'een. Ummati kaafiraa kuni inuma isaan kun beeyladaadhaa jee bar. Beeyladaatutu irra wayyaadhaa, obboleeyyan keenya. Maaliif? Yoo beeyladaan re'eetti takka qabaattee si cinqite, isii san qabattee qaltee nyaatte. Kaanoo nama jallaa waan takka si akkas hin dhageenyoo. Nyaataniituma dhuguu, addunyaan tun akkanumatti argamte siin jaan. Big Bang theory dha. Abiyyi findaataa tajaan gaafa duraa qaraanii miti, hin qaraani moo? Ammaan tan jijjiiramtee kaarikulamni madarsaa akkasumaami sanirraa dhufte malee akkam jechuu boo Haaliqaatu uumeen. Isaan kana daguu isaanii keessaa baasuudhaaf, obboleeyyan kiyya, isaaniif da'awaa godhuu qabnaan isiniin jedha. Da'awaa godhuu qabnaaf. Maaliif? Diina bareedaa kana akka seenan isaan yaamuu qabnaa. Amma yoo reefuun tana likkitti na dhaggeeffattan, maaliin jee? Ta nuti irraa haasawuu feenu sani daguu faarfamtuu ta hin taane sanii waliin jennee miti? Sa'aan magriibaa fi ishaa'ii jidduu tunis sa'aan isii laaftu. Sila haasawni isaa kun haasawa dheeraadha, wallaahi haasawa dheeraa. Garuu anis ni jiraami, wamaa qalla wa kafaa khayrun mimmaa kasura wa alhaa. Hadiisni kun hadiisa jechiin ammi je jecha Rasuulaati beeke, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wal hadiisu fi silsila. Gabaabatti jechi Rasuulaa gaa, salawaatullaahi wasalaamu alaihi, inni waanuma takka ja'a malee tafsiirri isaa hedduu beek addunyaa fi jaamte. Garuu ani ammaan tana taniin asitti itti fadhe waan dheeraa hedduu takka isinitti odeessurra waan bareedduu takka ta isin qabattan saniin isinii himee akkasitti wal gaggeessinaan isiniin jedha. Irra guddaa nuti wanni daganne maali, yookaanuu gaflaa tanatti maaltu nu geesse ni beektanii, obboleeyyan keenya? Gaflaa tanatti asbaabul gaflaa, sababoolee dagutti nama geessutu jira. Sababoolee tana beeynee isii kanaaf dawaa qoricha walii kannineetiti adda deemnaan isiniin jedha. Sababni guddaan, obboleeyyan kiyya ka Islaamaa, ammaan tana akkaan yeroo reefuun tana haasawaa kiyya jalqabu yeroon jee, irra hedduu Muslimaa yoo ammaan tana laaltan jiruu inni jiraachuu hin qabne jiraachuu jiraan isiniin jaabar. Jiruu inni jiraachuu hin qabne, namni Muslimaa akkana ta'uu hin qabuun isiniin jaa. Aboo, ganda keenyaas numaan agaraa bara, asiis numaan agaraan. Annin beeka, har'a dura dhufee bara masgida keessan. Yaadattanii? Moo jama'aan tun jama'aare? Tar lamaan dhufe ani. Muhaadaraaf dhufe as. Gaaf takka waa'ee istiqaamaatiin haasawe as keessatti amata 3 moo 2 3. Ee, warra collees nin beeka, as keessaas ni jirti bara. Ijoollee haafizul Qur'aanii jira xixiqqoo. Taanis ni jirti, nin beeku. Ganda keenyaas akkana. Yoo laalte dardara homaa takka bara. Addunyaa addunyaarraa hin taane, obboleeyyan keenya. Callaa jetta massee hin qabdu, massee jiinsuma isii buusteetuma ama jii ama diis ama daat jechuu malee homaa takka hin qabdu bara. Wallahi homaa takka hin qabdu maali? Yoo qaraatii jettees harkaa qaraatii nama hin feene, dardara akka kanaa umurii tiyya agaree hin beekuun isiniin jaa. Komachuu fi mitiin isin jaa bara. Yoo wal komattees komiin jaalalaa waanuma taatuun isiniin jaa, obboleeyyan keenya. Qalbii tiyyaatun na booyaa fi yeroo teenyatti humaa takkaan sin jee bara, humaa takkaa qaraatii waan takkaan sin jee bara, aazzakumullah. Guddaa wanni daguu tana keessa nu naqe maal ni beektanii? Ittibaa'ul hawaa, fadhinnaa lubbuu jala deemu. Fadhinnaa lubbuu jechuun bara ulamaa'iin rahmatullaahi alayhim rahmatan waasi'a maal jedhaniini? Alhawaa, fadhinnaa lubbuu jala deemuun malakun jedhaniini bara. Inni kun mootiidha. Zaluumun, miidhaa ka tahe, gashuumun, hagoogaa ka tahe. Saahiba san, nama fadhinnaa isaa jala deemu, addunyaa fi aakiraa keessattuu halaaka keessa isa naqaan isiniin jaa, obboleen kiyya. Isinirraa hin qeebalu. Yoo Rabbiitu jalla jalaalu Rabbii akkana je'ee jetteen hin fudhatuun sin jaa. Fadhinnaa isaa san malee, waanuma qalbiin isaa obaafamte san malee. Fadhinnaa lubbuu tana bar Rabbiin jalla jalaalu Nabi Daawud alayhi salaam jalan deeminii jeen. وقال تعالى ذكره: يا داود إنا جعلناك خليفة في الأرض فاحكم بين الناس بالحق ولا تتبع الهوى فيضلك عن سبيل الله. جل يا داود جل النبي داود عليه السلام، إنا جعلناك، نتين كن سيغوني جرا، خليفة، بكبو سيغوني، في الأرض، دچي تنا كيستي murtii godhii jeen، بين الناس، jidduu ilma namaatitti. Bilhaqqi dhugumaan murtii godhii. Walaa tattabi jalan deeminii jeen. Alhawaa fadhinnaa jalan deeminii karaa Allaahatirraahi si jallisaa jeen. Bal obboleeyyan kiyya ka Islaamaa Rasuula Rabbiitiin sallallahu alaihi wa alihi wasallam jaalallee keenyaan bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam isaan fadhinnaa lubbuu teetii jala hin deeminii jeen. Anaa fi isin eenyuu obboleeyyan kiyya? Arraan tana guyyaan halkan jum'ataatimi suuratul kahfi jira amarta qaraanu guyyaa jum'ataa akkasii mokam achi keessaa bar wasbir nafsaka ma'a alladhiina yad'uuna rabbahum bilghadaati wal ashiyyi yuriiduuna wajha walaa ta'du anhum aynaaka anhum turiidu ziinata alhayaati dunya walaa tuxi man aghfalnaa qalbahu an dhikrinaa wattaba'a hawaahu wa kaana amruhu furutaa hin jenneeni. Walaa tuxii ee hin je'inii je'inii bar. Mana aghfalnaa qalbahu warra qalbii isaanii deene san ee hin je'iniinii wattaba'a hawaahu ka fadhinnaa lubbuu isaa jala deemu wa kaana ka ta'e amruhu haalli isaa jechuun as biratti dalagaan isaa hundi halaaka hadiyyoomtuu ka taate san ee hin je'iniinii jeen isa guddaa saniin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Aya nuti hoo amman tana obboleeyyan kiyya ka islaamaa. Tana laal rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam كما في الحديث الذي رواه الإمام البيهقي في شعب الإيمان والبزار في مسنده وأبو النعيم في الهلية والطبراني في الأوسط وحسنه علامة الألباني بمجموع طرقه كما في صحيح الجامع وفي السلسلة رحم الله الجميع رحمة واسعة من حديث أنس بن مالك أبي حمزة الأنصاري رضي الله عنه أن الحبيب النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال ثلاث مهلكات وثلاث منجيات وأما الثلاث المهلكات فشح مطاع وهوى متبع وإيجاب المرء بنفسه. رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم ثلاث مهلكات واسدي هلاكتو نما هلاكتي نما دبمسيستي واسدي أمو نما ملكيستي جي ربنا الدنيا في آخرته إسنها ملكيسو. وأما الثلاث المهلكات سدين نما هلاكتو تاتي فشح مطاع بولولينسا أتي إيه إسا جتسني بولولا bololummaan obboleeyyan kiyya halaakaan sin jaa maaliif ni beekta haqa sirra jiru hin kennitu ba namni bololaan haqa isarra jiru hin kennuun isin hin jaa obboleeyyan kiyya ee ka ati isa jettee wahawan ammas fadhinnaa lubbuutii nuttaba ka ati jala deemtu ee amman tanafaa galgala yeroo subii adhaana lammadaa bar qabbana ajaa'ibaati jira boo yoo dhiyootu na agartan saa wallaa masa ee mu'adhdhintichi as-salaatu khayrun minan nawm yeroo jee ee ati irriiba ajaa'ibaa keessa jirta tam awwaatta obboleesso ee as bira nuti bar rabbiin jalla jalaalu rabbii kottuu siin jechuu jira obboleesso ee irriiba keetirra salaata tanaatuutu irra caalaa waan feeteef fi dunyaa wa fil aakhira ee jetteeti ati itti gadhiista moo saahibii wa ijaabul mar'i bi nafsi halaakni taan tamii jennaan lubbuu ofii of dinquu obboleesso tuni halaakaan isinin jee halaakaan isinin jaa bar yeroo namni isin faarse ka faarse isin oduun tahini sitrii rabbiin isin dhoyse san dhoysinsa Allahan jalla jalaalu isin dhoyse san faarse malee isinii miti beek abbaan fadhe maqaa gaariidha yeroo isin yaame ka faarse sutrii rabbiiti yaa sheekhuna alfaadil ustaad sin jaabo imaama masgida keenyaati bara sitrii rabbii sani faarse malee atii miti hin dagaminiin sin jaa lubbuu teessan dura yaa hakiim hassan hin dagaminii ee booda anjamaa si goosisti ni beekta ana moo jetta bara ana moo jetta anaan nam meeqa halaakanayte fir'oona ana moo je'eeti bar jahannam ka seene obboleeyyan keenya. Ee, if dinquudhaan isiniin jaa obboleeyyan kiyya. Ka faarse isinii mitiiti sitrii Rabbiitii fuula bareedaa kee kana dhoqqee keessatti rigiiti Allaahaaf jalla jalaaluhu galata galchiin siin ja'a. Yoo namni isin arrabse ammoo istighfaara godhaa. Ee, badii teetiif si arrabseen siin ja'a bar. Waan sadeen tana sadeen nama milkeessitu obboleeyyan kiyya. Khashyatullaahi fi sirri wal alaaniya, sodaa Rabbii qabaatuudha. Fi sirri, yeroo kophaa san. Yeroo kophaa keessattis sodaa Allaaha qabaachuudha. Wal alaaniya, yeroo namaa waliin jirtus dirree keessattis Allaah sodaachuudha. Isii tana qofa ni cirra yoo jenne wallaahi muhaadaraa biraatiif ba'an siin ja'a. Ee, maaliif Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ta duraa bar lala khashyatullaahi fi sirri, maaliif sirrii je'ee? Ee, sodaan Rabbii ta manaa sani gaa. Ee, yeroo sitaaraa deebiste san eenyutu si beeka? Ee, waan feete godhuu dandeessa, eenyu si beeka yeroo san? Isii tana milkiidhaa jee. Wal qasd, jiddu jireessa ta'uudha, fil ghinaa wal faqr. Durummaa keessattis ammallee dhaba keessattillee jiddu jireessa ta'uudha. Hizaaba malee arjaa ta'uun hin barbaachisu. Hizaaba malee qorqodaa ta'uun hin barbaachisu. Jiddu jireessa. Arra maallaqaan qaba jettee yoo israafa goote boru quba kee ciniintaa. Noo yoonin kan nadhees lakkii boo haa teessu jechuun sanis hin barbaachisu. Kanni siifi kannaa Rabbiin jalla jalaalu. Wa kalimatul haqqi fi ridaa wal ghadab jedhe. Dubbii haqaa dubbatuudhaan yoo namni isin gammachiises obboleeyyan kiyya, yoo isin dallansiises isin dubbii dhugaa dubbachuudhaan isiniin jedha. Sadeen tun milkiidha. Ammaan tana kaardii qarshii 25tiin if qabaati sadeen halaakamtuu taatee fi tanaa yoo naayimaan isiniin jee namni naayimu ni jira. Ay, qarshii 25 kaardii hin feetanii? Mana hoteelaati. Inni boo inni ta'u boo. Ayyamnuufi? Maali ni sodaattanii? Makalaakaa duwwaa asirra. Eh? Akkasii? Isanii kanninaaf moo nama biraatiif hin hiree kan? Nama biraatiif hiree kan? Laa, inni hin ta'u. Aadaman agartuu fuula isaa bu'atis fuudhatee deema qarshii 25 tiyyaa. Ayyaa. Awoo kan nuufi boodaan kan naaf boo. Wallaahi boodaan si kan. Deebistee egaa. Egaa nama biraa ijoollee xixiqqoo isin faan fadhe wallaahi sila. Deebistee kan nootii 25 isiifin kan obboleessa of sodaatin. Garuu cal jettan ni sodaattan boo. Ayata duraa maaliin isiniin jee? Sababoolee daguu keessatti tan geessu ta duraa obboleeyyan kiyya akka naa qabattan taniin fadhu. Alhawa, jaalala nafsee jala deemu. Bakka tana gaana dhaggeeffadha. Taan al-al'aab wal riyaadiyyaat, taphaa fi ispoortiilee daguu keessa wanni nama naqu. Taphaa fi ispoortiilee silaa ispoortiin barbaachistu bar diina islaamaa keessatti ispoortiin barbaachistuudha. Egaa Rasuulli Rabbii sallallahu alaihi wa alihi wasallam Allahan jalla jalaalu mu'mina laafarra bar mu'mina jabaa fadhaan jenne, garuu cufa isaanii keessattuu gaarii jiraa jee bar. Wa fi kullin khayri jee gaa. Ee, mu'mina wahayyuttuu jabaa bar obboleeyyan keenya. Wahayyuttuu jabaa ulamaa'iin ammaa yeroo fassartu wahayyuttuu jabaa ka ta'e wahayyuttuu iimaana isaatiin humnaan waan meeqatti. Amma tapha ammaan tanaa yoo laalte bar wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru mee ganda cufaatu hin jirtu, play station hin jirtu, egaa puuliin hin jiru, haya baankeeroo, haya obboleessoo, mubaayila ammaan tanaa namuutu mubaayila smartphone qabaa bar, mubaayila aaqila qaba, garuu irra hedduun isaa aaqilaa mitiin sin jaa khalqiin miskiina. Ee, geemiitti irratti gootaa bar, geem irratti gootaa bar, geem teessee mana nama cufaatu wifi jira, geem irratti buustee yeroo sa'aa ta'e meeqaa meeqatti ajjeesta obboleessa. Isii tanaatu tuutuutu gaflaa keessa daguu akka akhiraa hin yaanne obboleessa. Siraaxaa jira, mahsharaa jira akka hin yaannetu nu godhu taphaa fi ispoortiidha. Ani isii hin godhinaa, ispoortii faa hin godhinaa hin jenneen isin hin jaa obboleessa. Laal tana, sallu ala nabi. Rasuulli keenya sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ispoortii zamana isaa jirtu bi abii huwa wa ummii sallallahu alaihi wa alihi wasallam irraa hidinniinee yoon inni isiniin jee akkam jettan? Laal, kamaa fil hadiith alladhii rawaahu al-imaamu Ahmadu fi musnadihi wa Abu Daawud fi sunanihi wa Tirmidhiyyu fil jaami wa sahaahu allaamatu al-albaaniyyu li ghayrihi kamaa fi sahih targhiib rahima Allahu al-jamii rahmatan waasi'a min hadiith ibn Abbaas radiyallahu anhumaa qaal qaala rasuulullaahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam man sakana albaadiyata jafaa jedhe, waman ittaba'a assayda ghafal, waman ataa abwaaba sulxaan iftutina jedhe. Man sakana albaadiyata, namni baadiyyaa taa'e jafaa, ni goggogaa jedhe. Obboleessa, al-a'raabu ashaddu kufran hin jenne? Tanaafi isaanuu magaalatti kana jaani. Obboleessa, namni maaliif ni beeytanii? Haafiz Ibnu Hajar rahmatullahi alayhi rahmatan wasi'a yoo akkasirratti irratti dawwamee jee adi antaniin itti fadhe ta lammadaati ispoortiin isii. Waman ittaba assayda, namni alloolamaa jala deeme, ghafal, ni dagataa jee. Allooluu ni beeytanii, obboleeyyan kiyya islaamaa? Ni beeytanii mi? Allooluu re'ee kuruphoo gaara kanaa warri jirti bar waan meeqa alloollatte. Obboleesso, ispoortiin san ispoortii seete jara waan san godhuu hin agarree boo? Qaama isaanii bar, obboleesso, habba habbatti kun cufaatu kababba gaqeen isiniin ja'a bar xunchaan isaanii. Maaliif yoo san irratti dawwamte, obboleesso, yoom adaanee salaanni na dabaruma ja'a hogguutu? Maaliif isii san jala caca'u jira gaa? Namni huloolee mootummaadhaa dhufe ammoo iftutina, inni san ni mokkoramaa jee. Ulaa mootummaa dura nama dhaabbatu rabbiin hin godhiniin. Aalima meeqaa fi daa'ii meeqaatu akkasi daaraa ta'een sin jaaba. Eegaa gubboon beeytu gubboo nyaadhu sin jaa, nama si hamachiisa, waan meeqa si godha. Ifiif diinni isaanii laafoota kashlapheedha, atis kashlaphee si godhanii. Haa ilaali, ispoortiin tun faayidaan isii qabdu waliin laaluu jirra, obboleen keenya. Ammaan tana irra hedduu ijoollee teenya mobaayila smartphone qaban as keessa gaafa tokko laala. Ammaan tana Candy Crush ta jedhamtu jira mini. Ni kofaltii nuti ni dabatta barta naa kofalta. Hin dhaabbattu bar, obboleessoo, hin dhaabbattu. Yoo level olii geesse ammaas WiFi update godhi isin jetti. Ammaas update gootaani karaa biraa si geessiti. Ta guyyaa takkatti dhumtuu miti gaa wanti. Ta biraati jira ammaas bar. Guyyaa 3, torbaan 2, guyyaa 21, baatii ta deemtu jira. Inuma ammaan tana ispoortii isii yoo laalte, obboleessoo, namaatu daawwatee ilaalaa bara. Arafaan akkasitti walitti hin qabamnuun sin jaa bara. Nama game san laaluudhaaf online game jira. Namaa waliin katabattu, koompitara waliin katabattu jira. Mee ijoolleen teenya maal taate gaa? Mee maal taate? Mee bar mee bu'aan isiin goote hawaasa keessatti mee maal taate? Urjii taate, fakkeenya godhate akka silaa abaluu ilmi kiyya naa ta'e eenyu jee, obboleesso? Eegaa mee naa himi gaa, nuti mataa keenyarraa jalqabiiti mee. Daaraa si gootii, obboleesso, sa'aa meeqa guutuu akkaan siin jee ta sa'aatii miti bartuun, ta sa'aatii miti. Gaafa ijoollee bar nutis, obboleeyyan kiyya islaamaa, yeroo bakka garii ammaan tanaan jeen yeroo obboleessa kiyyaan hin jeen nama yaamtan dhabdaniititi ana muhaadaraa na yaamtanii hin jeen. Masgida alladhi masgida kana nin beekaa, ani sheekootii keessa jirtuun beekaa, ahlus salaa wal fadli wal juud ulamaa'ii keessa jirtuun beekaa. Ramadaana dhufeetiin asitti salaata bara. Ijoollee khushuu'aa qabduutu nama salaachisa. Imimmaan qabachuu hin dandeessu isa duubaa yoo salaatte ati akkas. Nama dhukkubsataa yaamtanii hin jeen. Nama miskiina kophee teessan isinii qabuu hin malle akkamiin na yaamtan, obboleessu? Nama biraa yaamtan. Ijoollee diree awwa ustaad akkamii kana jettu marii. Gaafa duraa nutis gaafa ijoollee yeroon dardara akka kiyyaa agaru obboleessoo nutis dabarsine garuu akkanatti nun gorsine ni jiraami walitti qabee gorsa keessatti nama dhawuun agarre tun na keessa jirti dhiisuun qaba. Maariyoo san xiqqoodha humaa ta'ammaan tanaa maariyoo miti ajallakumullah torbaan sa'aan deemtuun siin jee bar baatii deemtii numa deemti update uma godhii siin jette ati. WiFi namaa jala teesseetuma update uma godhaa ooluudhaati. Haaya mee ijoolleen teenya mee gaa mee ija isaanii dhukkubsu, qaama isaanii dhadhabsiisu, ibaadaa jettaa hunnoo kashi laphee waan takka hin danda'u. Yeroo khutbaa imaamtichi keenya yoo daqiiqaa 5 dheereesse ee si ja'a. Maaliif duute gaa, dhadhabne gaa. Ispoortii geema obboleeyyan kiyya daaraa nama gootin isiniin jedha. Walii galuu jirraa miti? Na dhagayuu jirtanii likkitti? Taan ammoo tami ni beektaa? Raahaa qaamaa jala fiiguu. Irra hedduu namaa yoo ammaan tana laalte qaama isaa kanaaf raahaa godhuu fadha. Garuu haa'ulaa miskiina hin galleefi obboleessoo raahaan akkanumatti warra gariifaa ashaabul leeli jira. Ni qama'anii warra galgalaati. Ganama guutuu rafa. Qaama isaa ka akkasitti hirriiba quufee ka kana jiru si fakkaate qaamaatu si caccabaa bara obboleessoo hirriibni hirriibuma galgalaati bara akkasi mukkam. Yoo sa'aa 3 rafte wallaahi alladhii laa ilaaha ghayru siif gaya. Ganama sa'aa 12 irraa hanga sa'aa 7 rafurran siin jedha. Sa'aa 7 maaree caccabaa qaama kee hin dandeessu. Hin agarree fuula jahannam kanaanii hirriiba irraa sirraa ka'a obboleessoo. Maali boo achi qabiif nurraa fuula gurraacha kana. Eegaa raahaa mee ilaal gaa bar raahaan dhugaa ta arkamtu bar qaama ifii dhadhabsiisuunin isinin jaa obboleeyyan kiyya. Ee ammaan tana mee ilaal gaa hifzitti yeroo seente ni dhadhabda bar hadiisa muxxaluu darsii as saahiba keetiin naa qabi irra naa deebi ni dhadhabda. Aboo yoomal qiyaamaa sanii bar obboleessoo raahaan obboleessoo ta asiitii mitii bar. Ee ta asiitis abbaan kee yeroo si agaree booyu san aboo gammachuu akkamii si dhaggeeffama. Barsiisaan kee Alhamdulillah jazaakallaahu kheyran yaa jaala koo qur'aana kanaa haffazde yeroo siin jee gammachuu akkami ee dhadhabdee bar si irra deebita ee saniini qaama ifii dhadhabsiisuuni malee akkanatti rafuudhaan eessaa dhufti mee ammaan tana callaan fadhaa addunyaa tanaan horiin fadhaa tujjaaraan ta'uu fadhaa yoo jette rafuuni tujjaarummaan dhufti obboleen keenya. Egaa rafuun dhufti. Kaatee ganama aduu namaa wajji waliin makamtee maallaqa asii wanni kana Addis Ababa Addis Ababa akkas akkasi dhufti bar. Malee raahaadhaan ciisuudhaan qaama ifii kana raahaan gosaan abadan hin dhuftuun isin hin Tana irra hedduun namaatis tadaaraan nu goote obboleeyyan kiyya keessa.